Kamaa hukiya akkuma odeeffamee jirutti Haatimul Asammi namtichaan ja'amu tokko gabricha dhugaadhaati. Kaana rajulan kasiiral ayaal. Inni kun kunoo gaa gurbaa qabeenya ilmaan hedduu qabu ta'e. Ilmaan dhiiraatii fi ka dhalaadhaatiis hedduudha qaba. Garuu qabeenya kunoo gaa kan qabne ta'e. Haaluma kanaa waliin guyyaa tokko osuma taa'u jiruuti duuba saahibboottan isaatii waliin saahibboottan isaa guututti osuma waliin jiranii isaan kunoo gaa warra ilmaanis qabu warra tujjaara. Nuti kunoo gaa boru gara hajjiidha ayyaana ja'anii dubbatan. Duba gabrichi Rabbii qaaliin kun ka Rabbii kunoo niimaa ilmaanii kanneefii ta qabeenyaan kanniniif kun waytuma ka'ee isaan biraa deemee ga inninis kunoo gaa hawwiin hajjii deemuu tun seente. Anis hajjii tana deemuun qabaa kunoo dhaquun qaba je'een murteeffate. Garuu maaliin deemuudhaaf deema? Irkannaa Rabbii isaa malee waa takka hin qabu. Wayta kana duba galee maatii isaatiin mari'ate. Yaa ilmaan kiyya, yaa haadha mana kiyyaa, kunoo saahibbootan kiyyaa taatu wartan gara hajjii yaa'uudhaa yaa'ani. Anilleen akkasuma hajjii tanaa mataarraa deemuudhaan fadhaamee isin maal jettan jeen. Wayta kana mee duba gaa akkamitti deemta nu dhiiftee? Nuti kunoo waa takka hin qabnu mana keessaa ilaalteen nu garta. Ilmaan keenya taatu dila kanaa mee narra dhiiftee isa deemta jaaniin. Wayta kana ilmaan isaatiis isaan maal jaan? Yaa abbaa keenya silaa qabeenya qabaattee illee ni deemta. Karaa Rabbiitii nutillee waa sin dhoorkinu. Nutillee waa sin dhoorkinu mee kunoo sinqii deemtuu nun qabdu kamii janiin. Wayta kana du'u ilmoon sa'aatirraa hidiyyoon xiqqoon takka maal jetti? Abbaa kiyya dhiisaa jetteen haa deemu. Haa deemuu dhiisaadhaa jetteen bakki inni itti deemuu deemu. Rabbii isarraa rizqii barbaadan bira deemuu deema malee bakka rizqii fuudhanii itti deemaniif deemuun deemuu dhiisaa jetteen. Wayta kana duba ni dhiisanii ka'ee deeme. Warri saahibbootan isaa isa dura kutan inni ka'ee kunoo gaa deemee guyyaa lamataa isaan dhaqqabe. Wayta isaan dhaqqabee kunoo gaa dalagaa hajjiidhaa hidhatu ka'ee kunoo deemuu gizee eegale. Mooticha biyya sanii kunoo dhukkube jaan. Mootichi kun dhukkubnaan haakima hunda geessanii dawaa isaa dhaban. Wayta kana kunoo gaa Rabbiinis duraanumaa kunoo sababaa milkiidhaati isa kanaaf godhuudhaa deema. Ka'ee kunoo gaa mootichi kun maal jee? Gabrichi Rabbii hin jiruu dhiira warra hajjii godhuu deemu kana keessa. Mee deemaa isa bira nageessaa Rabbii anaa kadhatuufi jee. Wayta kana dhufanii gizee ummata gaafatan ummanni maal jeen? Nuti gabricha gaarii kunoo waan jee harkatu nagarre. Haati murasammi namicha jaamu kana malee jaaniin. Wayta kana isarra qajeelchanii gizee isa dhufu inni kun kunoo Rabbi kadhatee fi mootichi kun fayye jaan. Mootichi kun fayyinaa gabricha kanaaf waan inni nyaatuu fi waan inni uffatu waan inni yaabbatuu fi hundumaa ni kenneef. San fudhatee kunoo saniin hajjii san irraa osoo hin dhaqin kunoo gaa godhee gale jaan obboleeyyan islaamaa. Duuba gaa Rabbi jechuun yoo isa irratti hirkanne qabeenyaan malettiin isa nu fayyadu. Hajjii mitii jabduu feetee waan nurraa laaffisaati. Obboleeyyan islaamaa nurraa wanni barbaachisaa wanni guddaan maali? Hirkannaa Rabbii keenyaatirra kunoo gaa qulqulleessinee Rabbii keenya irratti hirkachuun nurraa eegama. Jabduu har'a keessa jirru tanaas keessaa nu baasa. Dhaba roobaatis harkatan nuuf jijjiira. Kanaaf maaltu nurraa eegama nuti? Xiqqaa guddaadhaan hirkannaa Rabbii keenyaa qulqulleessuudhaan nurraa eegama. Wayta kana gaa duba hawaasni isaa kan inni dhabaa lakkisee kunoo biraa kute san osuma isaan akkaataa san irra jiranii mootichi kunoo ammallee duba biyya isaa san deemaa dhufe jaan mootichi kun imaltuudha deemu jira. Aduun akka malee isa gubde, duuba gaa gaaddisatti goru dhabe. Akkasuma ammaas dheebotee bishaan dhugu dhabe. Osoo deemu jiruu mana tokko dhufe. Manni kun mana eenyuuti yoo jenne mana gabricha qaaliidhaa Haatimula Sammii mana ja'amuu sani. Wayta kana ka'ee bira kunoo gaa itti goree hulaatti dhedhe. Yaa warra manaan hin dheebodhee bishaan na obaasaa jeen. Isin eenyu jennaan an mooticha biyya tanaati jeen. Wayta kana haati manaa rakkattee goda seentu dhabde. Yaa Rabbii kiyya abbaa manaa taatu na jalaa kuchiifte qabeenyaa taatu hin qabu ammaas akkasuma har'a inumaa mooticha kunoo ammallee diba biyyaan na fiddeetteen halkan sanuu kunoo ammallee halkan kanaa nuti aga bubullee ni beekta yaa Khaaliqa. Addeerraan tana mooticha naf fiddee jetteen. Wayta kana duba gaa maali mootichi kun bishaan na obaasi jeen. Bishaan kana kaatee burcuqqoo dhaqichee kenniteef. Bishaan san irraa dhugeetitti tolee akka malee manni kun mana mootiiti moo manuma kunoo gaa eenyuuti jeen. Lakkii mana mootiidhaatii miti. Mana kunoo gabricha Rabbii Haatimul Asammi nama jaaniin saniiti jetteen. Gaafa Rabbii kee sodaattee hirkannaa Rabbi irra qabaatte xiqqoo bishaan ati namaa qicuutu kunoo ga'aniiti biyya biraati irra caala. Obboleeyyan Islaamaa, bishaan kee keessa barakaa Rabbiin sii kaayuudhaaf, nafaqaa mana keetii keessa Rabbiin barakaa sii kaayuudhaaf, haaskaa tee sirratti aanee Rabbiin itti yaaduudhaaf, wanni ati godhuu qabdu, yaa nama Rabbiin ilmaan kanneef, hirkannaa Rabbii keetirra qulqulleessi. Akkasuma kunoo gaa dubbiin addaan hin dhaabbanne. Wayta kana mooticha kana bishaan itti kennitee ni dhuge. Dhuynaan kunoo bishaanummaan isii san akka malee itti tolee, manni kun mana mootiiti moo kanuma kunoo gaa maali tiifattootaati jee gaafannaan, mana gabricha Rabbii ka Haatimul Asammi jaaniiti jetteen. Haatimul Asammiin hin beeka, yaa mooticha kiyya jeen. Amma waraannummaan isaa Haatimul Asammi jechuun inni kunoo kaleedha kute gara hajjiidha haala waa takkannee kunoo hin qabneen looliidhaa fi sinqiidhaan maletti. Haaskaa isaatiif illee haala waa takka hin dhiisiniin kunoo gaa kute jeen. Wayta kana mooticha kun rifate. Haaskaa kun ammallee akkanaa kanarra nuti irraan tana dhufne isaan kana bishaan kadhachuudhaan isaan rakkifnee jirra kunoo jechuudhaan rifate. Waraana isa wajjin jiru waan qabdan guututtuu yoo kana jaalattan taatanii hiikkadhaa jeen. Qabeenya isaan irra jiru guutuu achi lafa kaayan, waan maallaqaa isaaniif dhiisan, meeshaa bitamtu fuudhanii magaalaa geessanii maallaqa jijjiiranii fidaniif. Wayita kana kunoo gaa maallaqa guddaa harkatanii gammadan. Mitiyyoon xiqqoon kunoo taraa dura abbaa kiyya dhiisaa adeemuun har'aas ni iyyite yaal. Yaa mitiyyoota nana, har'oo wanni si iyyisiisu maali jaaniin. Guyya dhiyootiis abbaa keenya kan silaa taa'u qabu haa deemuu hin teekkute. Har'aas kunoo kan nuti gammachuu jirru, wanni iyyituuf maali jaaniin. Wayita kana mitiyyoon tun deebisaan isiin goote maali? Wanni na iyyisiisaa waan biraatii meetteen. Abbaa kiyya ka kunoo amma gaa rakkinaan kuteefi bal'ina nuti irra keessa jirru kanaan na iyyisiisaa jetteen. Obboleeyyan Islaamaa, xiqqaan ilma namaa wanni guddaa ta'uun beekumsaani. Guddaan ilma namaa wanni ittiin xiqqaatu beekumsa dhabuudhaani. Hirkannaa qabaannaan xiqqaanis guddaa fedhe caala. Guddaanis darankaa kunoo ammallee guddinni isaa ida'ama. Kanaaf wanni nurraa eegamu, yaa nama Rabbiin guddina qaamaatii fi umriitiis kanneef, Islaaminaa Rabbiin sii kanne keessatti tawakkulaata qabaadhu. Islaminnaa Rabbiin sii kanne xiqqeenya keessatti saniin kunoo ammallee Rabbii keetti irratti hirkadhuu tawakkulaata kee qulqulleessi. Rabbiin kabajaa duniyaa fi akhiraadhaa isaanii wanni kanni sirra godhu. لقد سمعت أنه البارحة. Wayta kana duba kaamitiyyoon sun akkas jette: maali wanni isin jetteen? هذا ما كان من أمورهم وأما ما كان من أمرهم. Mitiyyoon san kunoo wanni isin jetteen, abbaan kiyya kunoo gaa rakkataa rakkina saniin kunoo nu keessaa kutee ta'uudhaatiitu gammachuun har'aa sun osoo nan gammachiisin na iyyuu jira, kunoo na iyyisiisu jira jetteen. Wayta kana kunoo gaa haala isaatirraa hoo inni kunoo mootichi san qabeenya san kanneefiiti qabeenya sanis fudhatee dalagaa hajjii isaatis kunoo gaa dalaguu eegale. هذا ما كان من أمرهم, أمر isaatii fi haaskaa isaatirraa wanni ta'e kana. وأما ما كان من أمر حاتم الأصم, ammoo wanni amri Haatim al-Asam irraa taate hoo amrii akkami? Inninis kunoo haala amrii mana haaskaa isaa isa yaachiftuuni tujjaarummaa achitti harkate ta warri quban qabne saniif jecha ka'ee kunoo yaada saniitiin rafe. Wayta yaada kunoo gaa amrii saniitiin rafe, فطلبوا له طيبا. Amrii kunoo gaa yaada saniitiin rafnaan hirriibuma keessatti isaan dhufanii, yaa Haatimul Asammi. فلما دخل عليه وكلموا دعا له فوفي الأمير من وقته ورجع تلك أولاده فآنكه الصبية. Maali kunoo gaa inninis qabeenya san harkannaan yaaduma saniitiin kunoo gaa akkuma rafetti hirriba keessatti haaskaateetis rabbiyeeti kunoo gaa duraan irra dhiiftee keessaa kutte sanii keessa sii jira hin yaadde hin jaanin. Waytaana dalagaa isaa taajiidhaa raawwatee gara mana isaa gale. فلما قضى حجه, dalagaa hajjii isaa gisee kunoo raawwatee, ورجع deebi'e, تلك أولاده gara kunoo gaa ilmaan isaa deebi'e, haaskaa isaadhaa deebi'e, فأعنق الصبية, mitiyyoo isaa xiqqoo san dhaqee kunoo morma jala kaayatee dhungate. Wabaqaa wayta kana ni booye walaakin yanzuru ilaa urufikum be bar Rabbiin waan laalu gara guddina keeysanii inni kan laalu gara beekumsa keeysaniiti. Fa'alaykum bimaarifatii Rabbii keeysan beekuun isin irratti haa jiraattu yaa ilmaan namaa. Walittikaalu alayhi isa irratti hirkachuun isin irratti haa jiraattu. Fa'innahu man tawakkala ala Allaahi fahuwa hasbuh. Rabbiin nama kunoo isa irratti hirkateef kunoo gahaadha jee bakka sanatti gabrichi gaariin kun dubbate.